abbaan kun marroo ijoollee finna kanaa jiraate ijoolleen marroo abbaa biyya abbaa ofii dhaaltee biyyeen galatan qabduuf malee koloneel Alii xurree bilisummaatiif jireenya kan kee kalee umrii kan kee Oromoof Oromiyaadhaaf laatte. lafateen na gubbatti eegalolle gaafa dugune biyyee lafa sanii gubbatti haaduun farmatti deebi'an. bara sabdu kan bulee qoree dubbiif lubbuun hillee bara sabiif hamilee irbuu amaanaa hin daganne hamileedhaan dhalootatti dhaamte booree goota Oromoo Alii cirrii qabsoon kan kee qabsoo mirgaa seenaan kan kee seenaa dhugaa gadaamessa qabsoo Oromoo Oromiyaa biflee baalee. nu nama kuma afurii kagala deemnu nutti bahee karaa sana ammallee malkaabil nutti bahee gaafa birii ammallee deebii kawaa qollee waliin jirru guyyaa san bakka takkitti xoorii baabura lama fanjiin bittim goonee hidhee keessa baane artii dabarree ammallee gannaaletti yoo as kaloofne nutti seenanii artiletti mucuk baaburaa bisiillee walitti goone keessaa yaane. Aliyyii daawwitii seenaati hayyi duree qabsoof haxii iyyannaan hin kadhanne mirga dhadhaa damma gabbaree tumaalessa korma qalee waaqaaf maleen bulle mootii hin nyaachifne diina isaa ajjechaadhaaf dhufe itti hin harkifne kottee gaangee hin ijaarre dallaa buutii jilbiiffatee ziyaad barre hin saganne dajjaazmaachi gita bittuu dhoombirhahee buusee samii gara lafaa nafxanyoota jara jeetti. lola baarreessan xoorii walitti zammilee achitti gaafa xulaan jedhan dhoombir dhungatee afaan gubateedhan. beekaan kalloo irraa beekaa keelloo ilmi qalbiin jaame haga beekan mana eegan jennaan gowwaan galee dhaane dhaloonni sun beellamannaan dhawaanni kun isin yaame. waraana keessan ka ala bahee kana ala jiru kana hagana gahu kana haggalbii kana nu galchuu dandeettu jedhe. jaagama isiniin jedhe. jaagama jedhe in dandeennaa jedheen akkamitti galchisan jedhe. waaqa oluu hoo in galcha jedhee ilmaan isaa qawwee tokkoftee qawwee naatee ariite ati akkamitti galchisaa naan jedhe. an abbaa waraana jedheen akkamitti durfide jedheen akka durfideen sun akkasiin deebisuu danda'e. namni dubbii beeku haa dubbatu haga goota keennaa dubbanna murtii guutoon sikkoo mandoo waabee gannaalee harannaa goophaan gobee kakachiisee jara diinaa elkarree walaabuu dalloo mannaa qoqqara dhudhaamsa abbaa galfat erbuu galmee seenaa. biyyi kenna nu ol fuuteen ol qabde mataan ol hin qabdu yoo ciifne nun kaaftu dhuftee nun gaafattu rakkinna gaafsanii hin dagate ilmi Oromooti. eega dagatellee gara keessaa baanu hin qabnu keessuma teennee amma duunee biyyee gaaftanii biraan kaan ummati duunachaa malee waan dhibi qabnaanu. amtuun galgala maraa marra cimeessa ciraa eenyutu uggee tuqaa manguddoo abbaa qabsoo onnee Aliyyii cirrii onnee dhaloota haaraa kan ittiin maadheffate qeerroon kumaa kitilaa. Aliyyii cirrii tubeeka isa beeka karaa dhoombiri iddoo kaatee jaalala kennaa dhamaase dammuma birraa natti taate. horii fixataniit nama fixataniit xuyyuuri horii dhaabatuu yookaan nama fixeet rakkoo nu buutee qabamne warra haga warri sunuu galu
نمسيت إن في نمك إنها باكم جن Agayya roobi hin jiru gaafa gannaa bishaan birrii oolee beeku qawween gaaraa lagni alii cirrii Agayya roobi hin jiru gaafa gannaa bishaan birrii ooleen beeku qawween gaaraa lagni alii cirrii